Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam naga jirtu kabajamtoota ilmaan Oromoo YouTube chaanaalii Qeerroo Sasa jalatti argamtan, baga jiraatanii, hundumti keessanuu baga isaa kana isin ga'e isin jecha. Har'a meeshaa aadaa hedduu qabadhee isinii dhufee jira. Waan hedduu namatti tolu meeshaa garaagaraa qabadhee isinii dhufee jira. Hundumti keessanuu asumaan nu hordofaa. Akkasumas YouTube chaanaalii kiyyallee subscribe, like, share naa gochuun na bira dhaabadha. Wal haa jabeessuun isin jedha. Amma meeshaa aadaa garaagaraa isinitti mul'isaa, hundumti keessanuu turtiin keessan nafaan haa ta'u isin jedha. Kun uffata aadaati, haala gaariin namatti toludha. Saayiziin isaallee sirriitti xiqqaan guddaan hundi isaa akka jirudha. Gartanii akkanatti uffata biyyaati. Haala kanaan kan dalagamedha. Uffata hedduu namatti tolu, uffata hedduu bareedaadha. Isa kana jechuudha. Akkana jira. Akkasumas maqarabaan isaallee kinooti isa kana. Iskaarbiin isaa jechuudha. Kinooti isa wajjini. Calleen isaatis kinooti. Calleen isaallee isa kana. Kinooti jechuudha. Calleen isaallee tarsiisa arginu. Calleen isaa akkana jira. Akkasumas ta gurraas qabaa, ta harkaallee qabaa jechuudha. Callee hundayyuu qabaa. Kana fakkaata jechaadha. Meeshaa babbareedaadha. Kun hedduutu jira. Xalabatuu dandeessanii. Kunis saayiziin isaa X large, large, small, medium hunduu ni jira jechaadha. Gosti saayizoota hunduu maalatu warra sirriitti furdataniifis qopheessineef jira. Warra lakkoofsa 8 illee hundaa qopheessinee jira jechuudha. Akkasii ammas dizaayina hedduu jira uffanni kun, amma fakkeenyaaf dizaayina kanaanis ni jira. Dizaayina kanaanis ni jira. Dizaayina kanaanis ni jira kinoo. Dizaayina kanaanis ni jira. Uffata sirriitti bareedaadha. Mudhiin isaanii ni dhiyaa, sirriitti laastikii gidduu jira. Qadhaafis furdaafis ta'a jechuudha. Hedduu bareedaadha. Kana fakkaata. Uffata hedduu addaan namatti toludha. Akkasumas namni ammallee sufraas yoo barbaaddan, sufraa OMN hedduu bareedaadha. Haala kana akka qophaa'edha sufraa OMN jechuudha. Hedduu namatti tola, inni kunis nu biratti argama jechuudha. Calleewwan gosa kamiinuu ni jira, calleen nu bira calleen gosa kamuu ni jira jechuudha. Callee barbaadanii soo taate, sufraan OMN kun makaddaa isaallee qaba kunuuti, makaddaan isaa washisma kasooftii keessa kan jechuu kooti. Innis ni jira jechuudha, isa wajjin gurgurama. Akkasitti abbaan feetan waan kanas xalabatu barbaadan ni jira jechuudha. Ammas tisheertoota hedduutu jira, tisheertiin hedduu jira, tisheertoonni hedduu jira, tisheertoota feetan filachuu dandeessanii. Tisheertuun jawwee tunis kinooti, hedduu haalaan kan namatti toltuudha. Akkasumas maaksiinis hedduudhatu jira, shuuf maaksii Adda Bilisummaa Oromooti xalabatuu dandeessu, innis ni jira. Ammas iskaarbiileen gosa hedduu jira jechuudha kunuuti. Kuni xiqqaa isaati. Inni kuni jechuudha xiqqaa isaati. Inni kun ammoo guddaadha. Alwaan ammoo bifti isaanii hundumtu jira jechaadha. Bifti isaa hunduu ni jira. Bifa barbaaddan keessaa filachuu dandeessanii jechuudha. Inni kun akkana jira. Inni biraa ammoo maal isin garsiisu feetu. Eewwa. Kunoo. Aasxaan Adda Bilisummaa Oromoo gaaf duraa YouTube chaanaalii kee irratti hedduu gadhiisee hundumti isaa deemee, ammas tokkocha kana qofa taatee jira. Hundumti keessanuu kan barbaaddan haala kanaan uffata hedduu seeraan namatti toludha. Akka kaawwaniitii miti, ni dhiyaa kun. Argitanii, ni dhiyaa. Carqiin isaa hedduu bareedaadha jechuudha. Kanaaf hundumti keessanuu inni kunis ni jira. Gatii madaalawaa ta'eedhaan nuti gurgurru, inni kunis ni jira. Haala bareedaadhaan kan dalagamedha. Inni kunis jira. Isa kana jechuudha. Hedduu namatti tola. Filannoo nama hedduuti inni kun. Uffanni kun jechuudha. Nama hedduun nu xalabee buute. Laastikii qaba. Wanni hunduu laastika qaba garaa keessaa ni dhiya. Akka fedhanii fayyadamuu danda'anii jechuudha. Maqarabaas qaba. Maqarabaan isaas kinooti. Haala kanaan ka dalagameedha. Amma ammoo warra dhiiraas isin surprise isin godhuuf deema. Isin warri dhiiraas yeroo hedduu uffanni dhiiraa maaf musinnaa uffata dhiiraa maaf hin finne jedhanii na gaafataa turanii uffanni dhiiraas haala kanaan hedduu midhaagaa ta'ee dhufee jira. Kinooti. Uffanni dhiiraas maqaa isaanii immoo hundi isaaniitu jira surree akkana fakkaatti. Hedduu namatti tolti. Santariyaan isaallee haala kanaan dalagamee jira. Hedduu namatti tola. Haala kanaan dalagame santariyaan isaa jechuudha. Haala kanaan ka dalagameedha. Hedduu namatti tola. Hundumti keessanuu filannoo keessan waan ta'eef hedduu waan bareedaadha. Uffata aadaa gosa kamiiniyyuu isinii agarsiisuu dandeenya. Ammas immoo kubbaayyaa jawweedha. Bifa kanaan ka dalagame. Adda Bilisummaa Oromoo asiin OMN kallattii lamaanuu itti dalagnee qopheessinee jirra. Akkasumas ammoo isheen tuni callee mudhiiti. Asitti hidhatan kana haala kanaan kan diratanidha. Hedduu namatti tolti. Warra lakkoofsa 8 ka warra 18 illee qopheessinee jirra. Hundumti keessanuu xalabaatuu dandeettanii jechuudha. Calleen bifa kanaan jirti. Hedduu namatti tola calleen. Akkanatti godhatama jechuudha. Ka kallachaas ka addaas qaba. Ka mormarraas qaba. Hunda isaaniitu qaba. Inni kun immoo ka adda isaati. Addarra asitti hidhatan kana jechuudha. Mormaas kun ka mormaas isa kana. Ka mormaas isa kana jechuudha. Sirri guddaadha ka mormaa. Haala kanaan isinii dalannee jirra. Hundumtu keessanuu filannoo keessan uffata kanneen haa ta'u ni jira. Waan barbaaddan karaa keessaatiin nu gaafachuu dandeettanii karaa Feesbuuka Abdii Koomediitii fi akkasumas Feesbuuk Abdii Koomediitii fi Feesbuuk Areerii Kadiir ka jiruutiin nu qunnamuu dandeettanii akkasumas YouTube chaanaalii Qeerroo Sassaa jiru kanaan nu qunnamuu dandeettanii share, subscribe, like gochuudhaan nu gargaaraa nu bira dhaabataa jira. Galatoomaa, ulfaadhaa.